Warri silaa aanaa kiyyaatu kaleessa naannoo warri silaa aanaa kiyya je'uunu natti hin dhufne abbaa kiyya isin malee homaan qabu an an duullee isinummaan na awwaalladha wallaahi. Oh Akka maqaa deemma tiktok kana irratti. akka gaariitti. Wallaahi isinummaan na awwaala. Homaa miti. Hundinuu yeroo eeggatti. Ee wallaahi. Yeroo eeggatti malee nama dhufan isaanis. Yaasin faan kee yaammadhe yaasin tokko yaasin Ahmad Abdii tokko faan kee yaammadhe isaan dhufne itti waadde wayi waadde yaa yaasin keenya irraa rafin abdii oggu takka itti himadhe laal sanuu laayivii namarratti oggu takka wallaahi wabillaahi kariim abdii gartee tokko fira jiru san Oggu takka itti himadhe obboleeyyan kiyya. Arjaan haa dhalatu, arjaan haa guddatu, arjaan haa barakatu. Yaa yaasin keenya achi yaa yaasin keenya. Homaa abshir abshir naan jenna Akka silaa silkiin si gooteen namni silaa hedduu si jalan ta'u bara akka silkiin si gooteen. Bar silkii teessanis hedduu nama shaakaltee beektu. Yaa hedduu hedduu. Anis Maashaallah hojii Oromoon namni hojii dhiisnee akkatti taa'u ture. yaa Oromoon hedduu si jaalatti beekatte alifaan obsa qabu silaa duruu niin kute qamaa waan hin ture jechaani. Maaliif dirqama teenyeetuma waan silaa ta'u godhu qabna nu tursiisee fuullee jecha hedduu neetwoorkii keeti beekatte ammaas miciyoo biraa miti. Saa. Nagalchi hedduu nagalchi siin jeetiin bar si kataba si barreessa waan gootuu si garsiisa jee nagartu baatis biisidha. Yaa. Firija keessa nama kuma afurta firija keessa keessa miti. Isii waan taate laafta bilbilli ni aarse karaa deemtee gartee karaa deemuu saniis ni aarse bakka san yeroo ga'uu dhabuun saniis. Saa. Sana san yoo ijoollitti aartee bilbilumaa sirriitti ilaaluutti hin jirtu isiin sanduuqa tokko. Silkiinis ni oowwite bara oowwaa akkas godha yoo chaarjii irra jiraatee liivii jiraatte ni oowwite. Silkiin ka aarasii kana gartee yookaas isinitti aarte si maal goote. Ammaas bara silkiinis wanni itti boona akkasii boontisanii itti si goote. Isti itti goote. Boona sanii akka malee na godhe wallaahi osoo hin boonuu baadhee maal hin qabu boona sanii akka malee wallaahi. Danaa fataa ittee Baay'ee dhuftee. babbareeddee dhufuun bareedaadha baga bareeddee dhufte. Namni irra guddaa kuullee guyyaa sassuma laala malee waa Boona geemarra. sanii na barsiisa dhuguma. Dhugaa dhugaa anuu hedduu si Nama dinqisiifadhe namni beekatte. egaa jimaan fidee Nama ajaa'ibaa fakkaata. Zamaanoon bara nikaan si godhe naan jee. Abdi waa si gaafadhu. Nama nama. Abdi jaartiin adda arsiirra jaalatiin kun rabbi jecha maan fuula rabbi jecha ribsii kannaa wallaahi. Wallaahi qabdii ittiin godhi wallaahi. Haadha ilmaan saddeetiiti duba kam goona isii. Oo. Shari'aan Ilma afur lafaa isiin kaaftee hoo. taatee soolin ni jira. Maal Abshir. maaltu si ofe mana isii keessa? No, kalee bar dubbadhe nama ta'e 29,000 irratti isinuu dhageesseeti naa waraabdee naa ergite. Haya. Ni qeeballee itti uumaa ta'e hawaasi harkadhee jira rabbi sodaadhu. Ay zamaanoon akkana jinfuulla akkana jinfuulla bitumaami. Abdii kiyya osoo dhalaa argee tana taate silaa sin dhiiftu dhala arsiiti dhala arsiin dubbattu miskiina ilmaan warra Akka malee. arsiidhaa uummata kabajaa ulfina beeku obboleeyyan kiyya abdii keenya isuma sana nuuf kenna isiin haasina kennitu kam jetta. Marabbaa waliin Ani intala isii achi si ergu isii achi si ergu. ama ama diide ama 27 eegaa intala tana fuudhee beekatte. Ama 27. Wallahi billahi. Wallaahi Maasha Allah billaahi. tabarakallah. Mucaa mucaan si ka dura ama 24 kaa fuudhee mucayyoon heerumte ijoollee sadii kan hin barra. Maashaallah mallee umurii waliin sinaa qabu. Yaa wallaahi. Isiin kismii isii Umurii waliin sinaa dheeressu. Abdi abdii keenya isiin kismii abdii keenya isiin kismii isii bitatte kismii xiyyaan siree isaa fi isaa Yaa ginniiri dhalatte ginniiri ni beektaami ginniiri baala keessa ijoollee ginniiri. Eh Akkasi Maashaallah. nama ajaa'ibaati. Wallahi nama ajaa'ibaati. Hedduu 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 abshir harka lamaan si horannaa misiinis beektaa nama jabaadha. Ati amma salaata salaataan ni dhufta moo hin dhuftu? Salaata rabbiitiif. Hayyuu Yaa nama tokko torba laal. bakka. Wallaahi ijji tana qamaa oolee qamaa bulee qama'ee hirriibni na didee akkana deemu jira si agarraan hin seene si agarraan hin seene malee guyyaa lama wali qabamu jira. Kolombos kana goree shishaa tokko ganda amaaraa seenee shishaa fokkotaa dhugee achi hafuurri malee na seenee. Waayoo jedhanii ganda beektaa wannaa ganda kuchi kuchi jechuudha gashee. Ee dhagee. Ganda kuchi tokko ganda tokko achirraa hafuurri sana seenee jimaa hundaan darbee firraa achi fagaatee amma kun okkumatti hin deemu jira. Sa'a 40 fa'a. Deema keessa mirqaan Afirraa afirraa. qabayyee Ah. akkasi wallaahi konguraa konguraati umaa miti wanni hundi taate dassii balishiyee beekatte gara biyyaan. Silaan dhiira ta'e silaan dhiira ta'e kan dhiiratti ittiin galaa maal hin godha dhiiraa miti. Dhalaan hin galtu sun. Dhufaa ni dhufnaa bar naafisiin ni dhufnaa yeroo biyya umra dhufnaa. Yaa bu'aa dhala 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 sanyii jaalatti heerumti jaalisumaan rabbi jeetummaan na fuudhaan silaa dhiira ta'e sanyii galuu hin danda'u dhalaadha. You are the best. Beekatte na gaafatte nuti si argannee isin jee. Ni abshir abshir homaa takkallee haala wasaalan si jee beekatte. Jabaadhu jabaadhu isin hundinuu sosoowutti hin jira. Ayyoo ulfaadhu. Yaa Ulfaadhu ulfaadhu. ulfaadhu uummata takkallee shaashaa godheeti. Jabaadhu jabaadhu. Ayyee gara tola biyya daldala An duraanuu qaala kiyya ijoollee daddarmallee nan fedhu. Qaala kiyyan beeka. Wallaa huccuu wallaa huccuu warra dhala warra daddaree shaadira hariifan beekan. Hariif akkanaa kana wallaahi. Wallaahi hariif warra daddar shaadira. Kol nama jabaa Nama nama baatanii jabaa nama lafee qaba. Abdi waan naa kan neef himte wallaahi warra daddar asla numan jaaladha amma dura illee nama afaan dhageessanan. Warra daddar hedduun jaaladha hariifa bakka shaadira. Warri Gisee hunda miiccatanii dhiqatanii qim. warri umriin kutteelleen akka faranjiiti Akka faranjii akka faranjii isaan goggodha dhuguma. Dhalaan isaanii faa hindii malee hin jettu inuma yoo dubbattellee inuma xiyyeeffatti. Babattakkeen tumma dhalaa biyya biroo tafunyaan qabdurra bareeddi. Wallahi laasii. Itti beeku bar. Itti beeku bar namni. Waan fedhan jaa. Ammacha akkana na baarsu tasaa maali? Yaa nama cabsu ta'anii beektaa. Roobsanee. Yoo yoo Roobsaan yeroo jirtaa dhati. nama jira wallahi. Amma nama nuu fidi gaamma. Nama qabu. Ka sadaqaa moo? Ka sadaqaa nama isi boqqoloo tattee nyaate sadaqaan hin taatu haraa miidiyaan sadaqaan dhorkane kun Oromoo. Gaa saaftaa godhaa. Eh wallahi maal. Maal narraan qabdu kuullee keenya maa innati bakka feemasni kun namarraan qabdannu gaafa namni isin itti ergu. Oh my God. Namni famous. Atillee famous abroo irra jimmaatiif. Lakki lakki ba wallaahi feemasummaan kun booddee gannaan booda kan harkaa badisi. Laa famous atillee wallahi akkam jirta. Akkam bareede si si tamachee rabbal kaaba. Waaw galatoome obboleessa kiyya gaarii hedduun bareedaame. Ee magaala bakka nuugii wayii taate magaala nuugii. An akkasumatti hin bareeda ijoollummaa kiyya irraa osuma guyyaa keessa jira irra deeffate malee. Laanni guyyaa lammaan kanaa immoo adda wayii natti ta'e gatii bucuutii laa akka chokoleetaa itti baate amma. Ee akkasii mana jiru akkumatti hin bareeda wallahi arabaatu na rifachiisa walaa minaa fi daddiin akkuma tokko jedhaa fi maali gawan akka hurub hurub jechuun maali. Okay, baay'ee Naafi hurubuun Adda zimmeen namatti ergee ergee nama dubbisaara. Gaafa nu isin itti erginu nurraa qabadhaa ishee nus amma amma takka fayyumasi taanu mannaa taatu ishee. Abshiree na fiqir abshiree obboleessa Bakka thank you ulee keenya galatoomi amala qabeettiin tala. Thank you amma sakkina. Ulfaadhu wallahi. Halkan gaarii. Halkan gaarii. Wallahi miskiina. War ijoolleen jimmaatun bar miskiina. Isaan biyya alaan dhaqan malee ijoolleen wallootiif ijoolleen jimmaa ijoolleen wallootiif ijoolleen jimmaa biyya faranjii dhaqan malee silaa biyya faranjii dhaqanii walillee namaa kana ni Dhufanii beeka. bar zabana kana amma karaa jarmaa kana hundi jiranii kullee. Wallahi amma ijoolleen wallootti suutuma dhuftee qawwee bitattee galte malee manaa hin jaarratu. Biyyaan baatu. Wallahi laazim biyya alaa isaan hin beekan. Arsumaa fi harargee tan rabbitti fadhata bakka hunda dhaabbata. Arsii fi harargee bar qiyaamaa bar isaan bakka addaa dhaqanii bakka namaan addaa. Yoo amma chaayinaa dheetti chaayinaa keessaa hin dhabdu barumsa kana. Wallahi arsii fi harargee tummaa akka yaadisa uummata addaati barumsa Eessumni jinnii biyya uummata tokko jinnii. chaayinaadha jira. Noolaa Uummata dhaqee. shayxaana. Wallahi uummata shayxaana arsii fi harargeen. Biyya hedduun deeme biyya hedduun dhaqee beektaa Awurooppaa kana keessa deeme ilaale harargee fi arsii numan dhabdu bakka feete yoo dheete. Ee numan dhabdu ammas wal jalaan fagaatan isaan lameen. Eenuma arsii fi harargee wal jalaan fagaatan bakka arsiin jirtu harargee nama jirti wallahi kan arge akkas. Sa sa. Ajaa'iba bar. Nasruun nasruun dalagaa jiran na fakkaata. Boona. Boona bagan si arga gaa boona. Si dhufee humaa takka maarree isin gargaara minaam jettee na biraa baddee boonaa kiyya. Zaayiba kiyya qaali. Abshir. Man jira bakka hin deemne. Guyyuma biroo na bira dhaabbattoo rabbi jee. Har'a qofaamtu guyyaan. Ganaa gaa waan isa galchuu baadde dandeessu leenca tokko rabbiin fidee nan naqe. Qabne bakkaan geenyu malee hin dhiisnu. Kuullee Wayyee. kuullee ani yookaan seenaan godhu jira viidiyooti footooti jeef booda kaa'i if duuba kaa'i. Wallaahi. Eh wallaahi if duuba kaa'i amma ammaas yoo tapha lamadaa leenca barbaadde footooti jeef duuba kaa'i. Eh. Foto isaa baasi. Baas. Reessa jala seenu seenu. Nafa ati tamaan akkatti ajab jettutti kun boonaan abbaa qaba. Eh? Viidiyoo si dalaguu qabdi. No, yaa kuullee barneen fadhaani. Maallaan akka nu didde malee. Maallaqa siif kan ammas ta'e bakka nuti deemaa tapha sanatti leenca kan nuti waliin si kan. Kuullee kuullee nama Amma yoo si gaafate amma yoo leenca narraa barbaadde dafi footooti jeef duuba kaa'i. Dafi. Laa ni jira kalee naatu dhoorke malee inni walitti dhaabu kee leenca kana. Nasru leenca hedduu kan nuun kaane isin na dhorke malee. Anaa dhoorke gurbaa kana kanaafuu gartee guyyaa dharra malee hafee jira jeetiin dhoorke. Nasruu harka qabu ture harka qabdu turte. Ee guyyaa dharra malee hafee jira dhaabbadhu moo jeetiin dhoorke garte. Kanaafuu Amma wafi footumati jeef duuba keessa. If duuba kaa'i faamaa teessa. footoo if duba kaa Jira. Eh? Taabdii duduruf dura keenya ta'e qaati. Arga. Eh? Mana kaje ga leenca namaa nyaaddan taa'u. Akkuma leenca namaa nan gumaa giri. Siree isaa diddiisa. Arabtiin kadhaa Pinarraa jijjiiru kadhaa kana wallaahi kadhaa kadhaa harka namaa na buuse malee wallaahi harka namaa hin beeku ani. No, An deebiitti tiiktaa kana cufee mana No, no kuullee kadhaan gaarii ganaa kadhaa tanatti jabaachuu qabdaa dalagaa mana arabaatii maal gootaati feemasaa. Eh? Nama hojii toltee waan Wayi dhaabbadhu. Leenca leenca meeqa kadhaa kana godhate. TJ kun wallaahi TJ kun duuba na kaan jenne TJ. TJ DJ Hossein ilillee biyya. Leenca. Yookaas jalaa qooyimee diijeen TJ accept godhi. Leenca namaatti nyaata duuba kaan naan jee qaab duuba kaan waan namaatti fuudhama. Laal iskiriinshot ra godhadhaa warri leenca narraa barbaadde sheer narra godhadhaa iskiriinshot ra godhadhaa. Isa kana Oromoo bara wallaa kun jaarsa kiyya ka fuuldura fuudhuu deemu. TJ kana. Sirba san itti bane sirba san itti bane kun boonaan abbaa qaba ka jedhu san daqiiqaa itti bane. TJ kiyya. Yaa TJ kiyya akkamittis mee akkamatti si galateeffadha rabbii keessa daadhu mee akkamitti si galateeffadha wallaahi nama waa daratti hin diigin. No, sitti kaata wallahi. Wallaahi ulfaadhu. Wallahi tasantaadhaan si mala sitti kaata wallahi. Ulfaadhu wallaahi TJ keenya galatoomii kabaja biraa qabda ulfina biraa qabda. Wallaahi leenca hagana sii fide naan jee waan san waa daratti hin diine wallaahi. Nama meeqa saahiboota kii qaqqaalii keessaa saahibaa waadaa meeqa natti diige inni natti hin diine wallaahi. Ganaa deemtee dubbiftaa warra waada si diige san. Hin dubbisu moo na haaraa miriyaa jaalaan. Wallahi dhugaa dubbachuudhaaf yoo dhugaa dubbanne wallahi kuuleen geeman taphan. She don't deserve wallahi deserving gootu. Geemni san isiin malu koonni san isiin malu. Wallahi itti xiqqaa itti hundaatu. Xiqqaata bakka malee ittise. No kuullee wallaahi irra deebii qabadhu kuullee ammaas irra deebii qabadhu warri Kuullee. tapsiisu nu Irra himi. deebi qabadhu. Irra deebi qabadhu. Ay, miiliyoona wallaahi emmi warra kana dura arguu baadhee Oromoon waan hundi isuu qaba. Amma sana rafaa Oromoo adda bilisummaa Oromoo uffadheetiin Oromoo farsa jee katabadhee wallaahi alaabaa Itoophiyaa harka qabadhee ana yoo Oromoo tagaayin hin jee akkasitti isaan xiqqeesse. Wallaahi. Wallaahi guddina Oromoo qabda. Hai. Maite maite maite. Ha? Guddin isaan godha guddin. Oromoo guddoo. Kulle namni sin geenyoo miliyoona meeqa miliyoona meeqa faa seenu jira bakka sin geenye. Ati yeroo namni hin geenye miiliyoona seenaa miiliyoona akkamiin seenaa? TJ akkami ni beektaa warri warri silaa uummata kaanuu dhaqee taphachiisu nama biraatu Hin dhufne. fuullee bira hin dhufne. Wallahi hin dhufne. Because maaliif ni beektaa? Maqaa barbaadan. No, maaliif beektaa waan takkaa jiru uummanni keenya tokkoffaa uummanni argee gosa jala deema. Kuullee waa gosaa keessa hin jirtu. Ah. Gosa tan kaane wallahi. Yaa ati waan gosaa keessa jiru tana tanaati. Bataami. Ullee dhungoo xiyya takka yoo hin galateeffattu. Dhungoo takkitti rakkitee obboleessi dhungoo waan si galata alacha keessatti qabiyyaadha. Hayi baay'ee nama waan gurguddaa si kana malee hin galateeffattu jechuudha. Akkasii galata qabdi. Ilillii kanaa kan galata qabaa. Ah. Garuu akkasuma wajji garuu immoo kaa dhungoon tattee san keessa badde dhuufu qayya keessa badde jaarsa dha. Qayya san keessa baddee isaa yaada tiyya. Garuu sirraa bareedee jira. Ana bareede lubbuu akkanumatti beekaa bira kan. Laa wallahi sirraa bareedee jira. Geemarra deebiita baddu. Illee noggusan oliin siita. Wacii ta'e takaleen deebifne bar Hin geemne. deebisne hin deebisne irra deebiita baddu. Hai nama dila sayyaamtee addaraasha kireessanii hai maallaqa guddaa barbu taphatanii. Silaayin keessa jira addeen jeeyanuu. Bakki tana kireessa waluu istaraa guddoo bakka sadii bishaan qaba. Sah. Gidduu irra qaba wallahi. Kuulee lakki dhuguma dhuguma agarree jira bishaan shaajaa dhageenye jira nuti. Daayitee uuma. Gabee gafirraa dhiita fuullee silaa. Wallahi laa qayyoo bakka lamatti hin qayyadde. Badriyaa fi dursituu jala qobeetti hin qayyadde. Saanoo natti haaran jettee bakka lachuu dheeyte. Mee rabbii gosaa dubbiifan takkaa kottee naa kaatu nama garteet. Laa wallahi anuun kaanne takkaati bakka kaatte haa. Feemasoo itee Kottee ilillii fakkaatu kana nin kaadde. Kottee ana Oromoo wajjin kaadde. Aareeti kottee tan harka kan ofirraa guuree kun harka kiyya lafa Ana walii qabii kaanu wal qabii. Lubbuu wallahi aareeti ofirraa guure kunoo. Kanas kanas kaanu wal qabii kaatu bareeda. Inni alagaa gara bitiin dubbadha. Irraa guure wallahi. Laa ni bareeda kaan kaan ni bareeda. Hai. Ajaa'iba. Irra deebi'i qabadhu Wallahi dhugaa rabbi sitti kaata. Maawi, maawin tuyyoo maal waa geelee kijibaa takkana agarre wallahi maawin si jaalee kuulli shaatoo naan jetti gise nagarte. Maawin geelee maal Wallagga si wallagga kuna. Aboo kun hirriibaan naan kute wallaahi laazim keessaa waan feteen si erga akkaawuntii na erga hirriibaan naan kute Keessan fadhiidha. no wallaahi laazim ahadiin kiyya ahadii hirriibaan naan kute wallaahi hirriibaan naan kute wallaahi keessaan kute kuullee tiyya abshira mataa kiyya gubbaa waan inni jedhe numaan godha Galata maawiti ulfaadhu ulfaadhu Wallahi maawiti laazim. guyyaa no no namni har'a qofa jiraatu guyyaan biroo hafe. No, no, waan waan inni jedhe numaan guuta wallahi hirriibaan naan kute kuullee tiyya. Alaarmillee kan hin guuttadhe akka Itoophiyaan na kaase ganama. Ati eessa jirti sati eessa jirti? Awustiraaliyaa jira sa'aan ati taphattu san ganama sa'aan 2 ta'ee bar sa'aan kuttee. Austraaliyaa tana hin dhaqqabdan warra Austraaliyaa asirra laalu abjir. Wallahi hirriibaan naan kute kuullee tiyya dhiifama dhiifama guddaa waan feete kun mataa kiyya gubbaa haadha tiyya. Siif hangas wallahi hin dhabu hanga keetii hin dhabu haadha tiyya. Noof Rakkoon qabu abshir maa wajjin galaddu. abshir miti. Warra qofa jijjiirannaa miti. Tole Kanaaf haadha dura tiyya. jijjiirannaa. Abshir abshir. Eh wallahi. Abshir ana sitti unaarre wallahi sitti naarre akka Austraaliyaa Austraaliyaadhaa zaa Warri waladdu. Awustiraaliyaa nam tokko dhufne hirriibaan nun kute sa'aan keetis nu kutte jedhanii bar ganama sa'a 2 eegalte barka Awustiraaliyaa ganama hirriibaan nun kute. Hirriba isin kute wallahi duwwaa keetu qoy saahiba kiyya tokko naqaa. Saahiba kiyya tokko ka waggaa meeqa kootti fandishee kooteen. Oo fandishee waan adda kan tani himta. Garuu kulle aan waan takka hin darbine sitti hin cubbeessu. Akkanumatti dafaarsi jirti intala harreedha. Hai. Akkanumatti dhungoota kan darbeettee calma Taap godhe taap godhe taap godhe hin qabu re. Wallahi. Wallahi hin qabu itti bituullee hin danda'u. Wallahi wallahi waan qaban rabbi gaazexaa rakkoon qabu. Qaanfadheetiin deeme.